Ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaniin keessan kokkobtee barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jira. Mata dureen keenya har'aa waa'ee nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaa nagaa bu'uuraa nagaa kabajaa kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Vootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaadha kan ilaallu. Waa'ee nagaati, nagaa bu'uuraa, nagaa kabajaa kan ilaallu ta'a. Kanaan dura waa'ee nagaa ilaalee ture garuu kun immoo nagaa bu'uuraa yookaan immoo nagaa kabajaa. Fakkeenyaaf afaan Oromootiin akkam gaafannoo waan ta'a nagaa gaafachaa irraa waan ta'eef akkam how are you afaan Ingiliffaatiin how are you tole akkam how are you kun immoo hundumaafuu ni ta'a. Kun maal ta'a? Hundumaafuu ni ta'a. Fakkeenyaaf akkam gaafannoo how are you gaafannoo maal ta'a? Kun hundumaafuu kan immoo nama hundumaafuu ni ta'a. Akkam bultee good morning. Fakkeenyaaf good morning akkam bultee. Kunis maali? Akkam bultee gaafannoo maal ta'a? Deebii nama sana maal ta'a? Nagaadha. Galanni waaqaaf haa ta'u. Kun immoo thanks to God. Maal deebisu? Akkam bultee gaafannoo maal ta'a? Good morning. Tole deebii nama sana maal ta'a? Nagaadha. Galanni waaqaaf haa ta'u. Kun immoo thanks to God. Gaafannoo maal ta'a? Kuni akkam bultee yookaan immoo deebii akkam bultee kan jedhuufi deebii ta'a jechuudha. Nagaadha. Galanni waaqaaf haa ta'u. Kun amma asirratti baay'ee dhiyaata fakkaata miti garuu maanni thanks to God jennee immoo gabaabsineet jechuu dandeenya. Garuu kun Ingiliffa waan ta'eef nagaadha galanni waaqaaf haa ta'u jenneet bira dabarra. Akkam oolte. Kun maanni akkam oolte. Good afternoon. Akkam oolte. Good afternoon. Kun immoo yeroo waaree boodaa kan immoo hiriyoonni yookaan immoo namoonni lama gaafa wal argan akkam oolte gaafa jedhan maal ta'an akkam oolte good afternoon nagaa oolle tole nagaa oolle deebii nama sana maal ta'a nagaa oolle tole nagaa oolle kun maanni deebii nama sanaati akkam oolte maal ta'a hiriyoota lamaan gidduu ta'uu danda'a namoota daandii irratti walitti dhufan namoota lama sana gidduutti haasaan kun kan taasifamu ta'a. Akkam oolte. Kun immoo yeroo waaree booda ta'uusaa agarsiisa tole. Akkam oolte jechuun akkam oolte kan jedhu maanni good afternoon kan immoo waaree booda ta'uusaa mul'isa. Deebii nama sanas maal nagaa oolle kan immoo nagaa ta'e nagaa oolle. Akkam galgaleessitee. Kun immoo maanni akkam galgaleessitee. Good evening. Tole good evening. Akkam galgaleessitee. Good evening. Kun immoo yeroo yeroo dhiyuuf. Tole yeroo dhiyuuf jedhudha. Kun maan akkam galgaleessitee jedhu good evening yeroo dhiyuuf jedhu. Nagaatti. Ooli. Kun immoo yeroo nagaatti ooli yeroo hiriyoonni lamaan gargar bahanidha. Nagaatti ooli. Have a nice day. Have a nice day. Kun maal jedha? Yeroo namoonni lamaa yookaan hiriyoonni lamaa gargar bahan. Tole have a nice day. Tole yeroo hiriyoonni lamaa gargar bahanidha. Nagaatti buli. Tole
nagaatti buli. Kun immoo yeroo halkanii nagaatti buli. Good night. Tole good night. Nagaatti buli. Tole asirratti nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaarra yommuu kaanumaanni nagaa bu'uuraa fi nagaa kabajanneerraa asirratti akkamii hawaariyu jennee kun hundumaaf ni ta'a. Akkam bultee good morning yeroo namoonni hiriyoonni lamaa walitti dhufan jalqaba irratti yeroo ganamaa nagaa wal gaafatanidha. Deebiinsaas maanni nagaadhaa galanni waaqaaf haa ta'u. Thanks to God jedheet deebisuu danda'a. Akkam oolte yoo jedhe maanni good afternoon kun immoo yeroo waaree booda namoonni walitti dhufanii jara gidduutti kan adeemsifamudha. Deebisaas maanni nagaa oolle. Akkam galgaleessitee good evening kun immoo yeroo dhiyuuf jedhudha. Tole nagaatti ooli. Have a nice day. Nagaatti buli. Good night. Isaan kun tole itti fufnaa kutaa tokkoffaa itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole asirratti immoo nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaa nagaa bu'uuraa kan immoo kabajaaf. Tole kabajaaf kan jennu maanni namoota umriidhaan illee tole namoota kabaja yookaan immoo namoota maanguddoo nu ol ta'anii kabaja kenna. Tole kabaja. Tole nagaa bu'uuraa kabaja. Akkam jirtu. Tole akkam jirtu gaafannu maanni kun maanni namoota kan immoo kabajaaf yookaan immoo namoota umrii isaanii kan immoo nu ol ta'e kan immoo kabajaaf kan jennu maanni akkam jirtu. How are you kan immoo how are you kabajaaf jirtu kan jedhamudha. Tole jirtu akkam. Tole jirtu kana maanni maaliif daballa kabajaaf jirtu jedhama. Maanni kabajaaf. Tole kabajaaf jirtu jedhama. Kana maal jedhama akkam jirtu gaafannu how are you gaafannu kabajaaf jirtu jedhama. Maal agarsiisaa kabaja agarsiisa jechuudha. Kabaja. Nagaa keessanii. Tole nagaa keessanii gaafannu are you at peace. Kun maanni nagaa keessanii jechuudha. Ammaan are you at peace. Kun macho peace jechuun garaatiin nagaa jechuudha. Tole keessanii nagaa keessanii. Are you at peace. Kun maanni nagaa keessanii. Tole are you at peace. Kun amma bifa maatiin jira? Bifa gaafiitiin jira. Nagaa keessanii akkam jirtu. Mallattoo gaafii qaba. Tole fayyaa keessanii. Kun amma gaafiidha. Bifa question mark immoo gaafiidhaan dhiyaate jira. Fayyaa keessanii. Are you healthy? Are you healthy? Kun maal jira? Fayyaa keessanii. Tole maatiin akkam. Tole how is the family? How is the family? Family jechuun maatii jechuudha gama biraatiin. Tole how is the family gaafannu maal jira? Maatiin akkam. Kana jechuun maali? Waa'ee maatii sana gaafachaa jirra jechuudha. Maatiin akkam. How is the family? Tole baga geessan. Tole asirratti baga geessan congratulations, welcome. Kan immoo ayyaana kan immoo waan gaariif kan cidhas yookaan waan gaarii ta'uu danda'a. Kan eebbaaf illee ta'uu danda'a. Congratulations baga geessan kan immoo baga ittiin siin ga'e ayyaanaaf illee ta'uu danda'a. Wanta kan immoo waan gaariif cidhallee ta'uu danda'a. Tole baga geessan ni jedhama. Congratulations, welcome. Ayyaana yookaan immoo waan gaariif. Waan gaariif baga geessan. Congratulations, welcome. Tole welcome. Ayyaana yookaan immoo waan gaariif. Tole baga nagaan dhufte. Tole asirratti maal baga nagaan dhufte. Welcome. Kunis maal way asirratti ilaalaa ture. Welcome asirratti ilaalaa ture. Welcome. Garuu maal asirratti baga nagaan dhufte. Welcome.
keessummaa ta'uu danda'a. Keessummaa simachuuf ta'uu danda'a. Tole. Maanni baga nagaan dhufte namti welcome. Tole. Keessummaaf ta'uu danda'a. Keessummaa simachuuf illee. Tole. Keessummaa simachuuf illee welcome jechuu dandeenya. Tole. Tole. Ayyaanaaf illee welcome jennee maanni ayyaanni sun baga nagaan dhufe jechuudha. Tole. Waan biraa miti. Welcome. Tole. Keessummaaf illee simachuuf. Tole. Ashama. Kan immoo ashama. Hello. Kan immoo greeting. Jecha nama nagaa gaafachuu baay'ee beekamaadha. Ashama. Tole. Jechi kun maanni ashama kan jedhu kun ashama. Tole. Jecha nagaa gaafachuu keessatti baay'ee beekamaadha. Tole. Hello. Gaafa nama hello greeting. Kan immoo jecha nagaa gaafachuu baay'ee beekamaa. Tole. Bilbila tokko amma hello jenna miti. Jalqaba irratti haasaadha. Hello greeting. Tole. Nagaa wal gaafachuudha. Tole. Jecha nagaa gaafachuu baay'ee beekamaadha. Tole. Nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaa keessatti maanni nagaa bu'uuraa kabaja. Tole. Akkam jirtu jedhee hawaariyyuu kabajaaf jirtu jedhama. Kun maan jirtu kan jedhamu nama tokko kabajaaf. Kan namoota umrii keenya ol ta'eef kabajaaf jirtu. Tole. Nagaa keessanii are you at peace? Are you at peace? Fayyaa keessanii are you healthy? Maatiin akkam? How is the family? Tole. Baga geessan. Congratulations. Welcome. Kun ayyaana yookaan immoo waan gaariif. Baga nagaan dhuftan. Welcome. Keessummaa simachuuf. Kan immoo ashama yookaan immoo hello greeting jecha nagaa gaafachuu baay'ee beekamaa. Tole. Itti ofnaa dhaggeeffadhaa. Tole itti fufnee jirraa. Asirratti immoo nagaa gaafachuu kutaa tokkoffaa jalatti maanni kabajaa fi bu'uura. Maanni mata dureen tokko jala jira waan ta'eef mala haaraa. Tole. Mala haaraa jiru. Kan immoo what. Kan immoo mala haaraa jiru. Kan immoo wanta haaraa. Kan immoo waan haaraa jiru. What is new? Tole. What is new? Sirratuma what is new? Kan immoo wanta haaraa jiraachuu isaa kan maaltu kan immoo haaraa waan jiru. Kan immoo wanta haaraa jiru gaafachuu. Maali? What is new? New jechuun haaraa jechuudha. Waan haaraa jiru gaafachuudha. What is new? Nagaan turaa. Asirratti maanni nagaan nagaa jechuun peace jechuudha. Waan biraa miti. Nagaa jechuun peaceedha. Tole. Turaa. Stay. Tole. Nagaan turaa. Stay in peace. Tole. Stay in peace. Maal jechuudha? Nagaan turaa. Kan immoo nagaan turaa. Nagaa turaa. Tole. Nagaan turaa. Maqaan koo. Tole. My name is. Maqaa abbaa sana yookaan immoo beenyaa ta'uu danda'a. My name is Beenyaa. Inni maal ta'a? Maqaan koo Beenyaadha. Kan immoo maqaan koo Beenyaadha yoo jedhe maanni fakkeenyaaf maqaa kiyyaa irratti jedhame maqaan koo Beenyaadha. My name is Beenyaa. Inni maal ta'a? My name is Beenyaa. Jennee isa boodatti maal dhufa? Maqaa abbaa sana dhufa. Fakkeenyaaf Beenyaa, Caaluu, Caaltuu, Eebbisaa. Tole. Warqee kan barbaade yoo jenne maanni maqaan koo. Kan my name is Caaltuu yoo ta'e maal ta'a? My name is Caaltuu. Tole. Maqaa nama sanaati kan dhufu jechuudha. Ani nagaadha. Ati nagaadha. Kun maanni ani nagaadha. Ati nagaadha. I am fine. Kanaaf ani nagaadha. I am fine jedhee jira. Deebi'ee maal? Ani nagaadha. I am fine. Ati nagaadha. Are you fine? Jedhee gaafate. Asirratti maanni bifa gaafiitiin dhiyaatee gaafate. Are you fine? Jedhee gaafate. Kanaaf ati nagaadha jechuudha. Ati nagaadha jechuudha. Maanni are you fine? Ati nagaadha. Kanaaf maal jechuudha? Deebii abbaan sun nagaadha deebisuu danda'a. Tole. Ani nagaa kooti jedhee abbaan sun maanni deebisuu fi danda'a. Tole. Kan immoo I am fine jedhetti deebisuu danda'a. Baga wal barre. Nice to meet. Tole.
nice to meet you. Tole baga wal barre. Nice to meet you. Kumaan baga wal barre. Maaloo please. Kanaaf namni tokko waan ta'e ta'uu danda'a. Maaloo gaafa jedhu maal ta'a? Please jechuudha. Tole please maaloo. Maqaa kee your name. Kun masarratti maali? Maqaa kee. Kanaaf gaafachaa jira waan ta'eef bifa gaafiitiin dhiyaata. Maqaa kee. Kanaafuu your name afaan Ingiliffaatti gaafii kamudha tole. Your name maqaa abbaa sanaa jechaadha. Galatoomi. Thank you. Waan ta'a galatoomi jechuudha. Thank you. Tole galatoomi jedhaan. Asirratti maanni mala haaraa kan immoo wanta haaraa gaafa jiru gaafachuudhaaf waan haaraa jiru. What is new? Kumaanni wanta haaraa jiru gaafachuudhaaf. Nagaan turaa. Stay in peace. Maqaan koo. Tole. Maqaan koo caalaadha jedhe maanni. My name is caalaa jechuu danda'a. Tole. Ani nagaadha. Ati akkam. Ati nagaadha. Kumaanni gaafiidha. Ani nagaadha jedhe. Ati nagaadha. Kana jechuun jechuudha. I am fine. Are you fine? Jedhe gaafate. Tole. Fine jedhe deebisuu danda'a. Salphaatti fine jedhe deebisuu danda'a. Nagaadha jechuu danda'a. Baga wal barre. Nice to meet you. Baga wal barre. Maaloo asirratti maanni? Maaloo jechuun maal jechuudha? Please. Maqaa kee. Your name. Tole maqaa kee your name. Galatoomi. Thank you. Jedheet. Bifa kanaan ilaaluu salphaadha. Tole dhaggeeffadhaa. Hordofaa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deebanaa.